Arkafuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB kun qophii golamaatiiti. Qophii golamaatii keenyaatiin yeroo mara dhimmoota jaalalaa yookaan immoo jiruuf jireenya dhala namaa keessatti jaalala irraa kaasee hanga bultii dhabu akkasumas immoo bu'eewwan bultii yookaan immoo gaa'ela keessa jiran maal fa'i jechuudhaan yeroo adda addaatti dhimmoota adda addaa irratti fuulleffannee simbiraan ga'uudhaan kan si waliin turudha. Maarreega qophii golamaatii keenya akka har'aa kan ittiin eegallu sababoonni dargaggootaa fi shaamarran akka gaa'ela hin dhaabbanneef sodaachisan maal fa'i? Furmaanni isaa maalii jechuudhaan kun ogeessas qabannee istiidiyootti argamnee jirra. Egaa kan isin waliin turru Aanaa Daraartuu Nagaashuu fi Zalaalam Boruudha. Ogeessa nuti golamaatii irratti har'a qabannee isiniif dhiyaanne immoo Daawit Ishatu ogeessa saayinsii hawaasaadha. Isinillee nu waliin tura. Yeroo ammaa kana keessumaayyuu addunyaa irra jiru kana keessatti wantoonni si'ana dabalaa dhufan keessaati. Dargaggoonni yookaan immoo shaamarranii fi dargaggoonni akka durii onnee godhatanii cidha yookaan immoo gaa'ela dhaabuu wantoonni akka sodaatan argisiisan hedduutudha kan mul'ataa jiru. Nutis kan irratti fuulleffanneetudha kan nuti egaa mata duree keenya filanne egaa daawwattoota keenya mee kana wajjiniin wal qabatee sababoonni garaa garaa jiraachuu danda'u. Haa ta'uti otoo waa'ee isaa hin kaasin dura haala kana mee dura maal jechuu dandeenya obbo Daawit? Hayyee dhugaa isaa akka haaluma amma jetteen wantoonni beekaman yookaan immoo hawaasuma keenyarraa wantoonni nuun hubachuu dandeenyu akka agarsiisanitti akkuma ati jette umuriin keessattuu amma kan nuuni fudhachuu qabnu umuriin gaa'ela ittiin dhaabuu dabalu yookaan immoo ingiliffasaatiin delayed marriage waan jedhamudha. Bifa kanaan yookaan delayed marriage kana gaafa ilaallu wantoota baay'ee kaasuu dandeenya. Kana keessaa immoo gaa'ela dhaabuudhaaf namoota wantoota tursiisan yookaan immoo duratti yeroo gaa'elli dhaabbatu umurii dargaggummaa jalqabaa yookaan keessattuu 20moota jalqabatti ta'uu danda'a. Amma garuu umuriin kun akka gara duubatitti siqaa jiru, gara 30mootaatti siqaa jiru wantoonni agarsiisan jiru. Kana beekuudhaaf dirqama riisarchiin yookaan immoo ragaa qindaa'aa jiraachuu qaba. Akka biyya keenyatti ragaa qindaa'aa akkasii qabaachuu baannus garuu wantootni fuudhaaf heerumni akka turaa jiran yookaan immoo umriin fuudhaaf heerumaa akka dabalaa jiru wantoonni agarsiisan jiraachuusaa waan hubatamu ta'a jechuudha. Haa ta'u sababoonni isaa maalii kan jedhu dhiiraa fi dhalaa biratti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Rakkoon kun eenyu biratti shaamarran biratti immoo yookaan immoo warra dhiiraa biratti hammaataa kan jedhuuf dhugumayyuu qorannoonni adda bahee biyya keenya keessatti yeroo garaa garaatti haalota dargaggootaa akkasumas immoo namoota wajjin wal qabatu wanti taa'ee hin jiru. Haa ta'uti waan ofii keenya guyyuu yookaan immoo haala biyya keenya keessatti jiru irraa taajjabnuu turaati. Inni jalqabaa dhiirota moo shaamarran turra sodaa gaa'elaa qabaa kan jedhu hin beeknu. Haa ta'uti wantoonni dhiirotaaf yookaan immoo dargaggootaa fi shaamarran sodaa gaa'elaatiif isaan saaxilu maalii kan jedhuuf kan dargaggootaayyuu inni jalqabaa kan nuti odeeffannoo arganne sodaa baasii gaa'elaatiin kanarratti maal jettu? Egaa sodaan baasii ba'u suni irra caalaa karaa dhiiraatiidha kan jiru. Dhiirotaadha kan baasii sana baasu. Karaa sanaan dhiironni sodaachuu danda'u. Shamarra garuu kan yaaddeessu baasii sana booddee jirudha. Egaa mana tokkotti galanii booddee egaa gaa'ela sana hundeessanii booddee baasii jiru sana malee sana dura kan jiru harki caalu karaa dhiiraatiidha kan inni jiru. Erga maatii dhaabbatanii shamarran baasii baasuu akkam kanarratti keessumaa shamarran isaa boodaaf isaa dura waan jedhamu irratti isaa boodas ikkoo itti gaafatamummaa maatii yookaan immoo baasii baasuu yeroo baay'ee akka kan dhiirotaa qofa ta'etti ilaalama. Kunillee sodaa dhiirotaa keessaa tokkodha. Kanarratti maal jechuu dandeenya? Hayyee bifa kanaan gaafa ilaallu kan turu shamarran immoo dhiira. Yeroo baay'ee akka biyya keenyatti wantoonni baramanii jiranii maatii dhaabuudhaa fi jalqaba kaka'umsa isaa kan fudhatu dhiirotadha. Kanaaf umriin gaa'elaa gara fuulduraatti deemee gaafa jennus kaka'umsi yookaan immoo jalqaba wantoonni jalqaban sun dhiirarraa waan jalqabuuf mooroof yookaan immoo baay'ee isaa kan nuti ilaallu umurii dhiirotaati jechuudha. Zan itti aansuudhaan immoo umurii dubartootaa ilaallaa jechuudha. Amma bifa lamaaniin ilaaluu dandeenya. Akka nama dhuunfatitti dhiirota maaltu
gaa'ila dafanii akka hin dhaabbanne taasisaa kan jedhu ilaaluu dandeenya. Dubartoota akka nama dhuunfatitti. Fakkeenyaaf duratti shamarran akkuma umriin isaanii mana dhaabbachuuf ga'een yookaan immoo gaa'ilaaf ga'een dafanii heerumu turan. Sababiin isaas hawaasni keenya kan hawaasa qotee bulaati baay'inaan kan ture jechuudha. Hawaasa qotee bulaa keessatti immoo ga'een shamarranii mana keessaa hojii mana keessaa fi wantoota sanii wal qabatan qofaadha. Kanaaf shamarran akkuma umriin isaanii gaa'ilaaf ga'een dafanii dabarsamanii kennamuutu ture gama dubartootatiin yoo ilaallu jechuudha. Gama dhiiratiin yoo ilaallu immoo dhiirri tokko ga'eera jedhamee yaadameennaan ofiisaatiif miti kan cinqamee baasiidhaaf cinqamee ebelu fuudhuun qaba jedhee yookaan immoo darbee immoo umrii kanattiin fuudhuu qaba jedhee kan ofiidhaaf yaadu. Kana hunda kan akka dhimma isaatitti ilaalee adeemsisu maatii ture. Kanaafuu maatiin dhiirri tokko gaafa dargaggummaaf ga'u ilaalladhuudha kan isaan jedhaniin. Kanaafuu dhiirri tokko ba'ee naannoo isaa keessa ta'uu danda'a yookaan immoo xiqqoo ishii manarraa hiixatees ta'uu danda'a. Lafa sirbaatti ta'uu danda'a yookaan immoo lafa gabaatti ta'uu danda'a. Ilaalee shamarra ijji isaa irra buute tokko ishee jaalladheeraatii naaf gaafadhaa jedhee gara maatiitti dhiyeeffata jechuudha. Waa'ee baasii kanaaf baasiidhaaf waan cinqamu qabu. Warri shamarraniis akkas godhee saniin boodan heeruma jedhanii waan yaadan hin qaban. Hawaasa kanaan dura uummanni keenya haala jireenyaa kanaan dura irra tureen jechuudha. Amma garuu jireenyumti mataan isaa jireenya hawaasummaarraa gara jireenya nama dhuunfatitti adeemaa jira. Jechuun hawaasummaa gaafa jennu maatiin fakkeenyaaf nama tokko qofa miti. Maatii gaafa jennu abbaa yookaan haadha qofas miti. Maatiin adaadan illee eessumni illee akaakaan illee akkaawwan illee gahee mataa isaanii qabu. Haala fuudha feeruma ijoollee dargaggootaa fi shamarraniiti irratti jechuudha. Kanaan dura bifa tureen. Amma garuu namni hundumtiyyuu bifa mataa isaatiin jiraachuutti. Amma hawaasni amma nuun irra jirru kuni hawaasa ce'umsaati. Maatiidhaan yookaan immoo gareerran jiraachuurraa gara dhuunfaadhaan jiraachuutti jechuudha. Keessattuu bifa gama barnootaatiin gaafa ilaallu namoonni baratan baay'een isaanii amma akka durii maatii irratti kan hirkatan miti murteessuudhaaf. Kanaaf murteen isaanii maal ta'a? Murtee nama dhuunfaa ta'a jechuudha. Murtee akka dhuunfatti murteessuudhaaf immoo riiskii qaba. Maatiin gaafa siif murteessu ati dhimma isaan qabdu. Waan silaafeetu gaafuma mana si baasan iyyuu yoo lafa qabaatan lafa si hiranii mana si ijaaranii godoo dhaabuu jedhamu akka aadaa keenyatti godoo si dhaabaniitu godoo san keessatti galtee ofii keetii saniin booda jireenya mataa keetii jiraatta. Amma garuu jireenya akka durii miti. Keessattuu jireenyi magaalaa. Ammayyuu maal gochuu qabna? Adda baasuu qabna. Tokko gama magaalaatti wantoonni mul'atanii jiru. Gama baadiyyaatti ammas immoo bifa tokkoon amma tokko jijjiiramus isa duraan ture san fudhatanii haalli ittiin deemaa jiraatan jira jechuudha. Dhimmi keenya har'a akkanatti fakkaatutti Meeras keessatti egaa haalli jireenya hawaasummaa yookaan immoo jiruun addunyaadhaa jijjiiramaadha kan dhufu. Namuus akka hundi keenya quba qabnu baratee gara magaalaatti dhaqanii godaansi gara magaalaa jiruun gara magaalaatti yeroo hedduu biraatti gara kanattidha. Kana wajjin wal qabatee baasiin gaa'ilaaf barbaachisu kanneen dhiironni sodaatan yookaan immoo akka isaan sodaatan taasisan keessaa inni jabaan isadha. Kanaaf furmaanni maal ta'uu danda'a jenname keessaayyuu silaa dur warra yookaan immoo maatiitu waa'ee baasiisaas yaaddaa fi inni garuu waan silaa fedhu akka fedhutti akka raawwatuuf yookiin isa booda immoo akkasiin jettan kana jireenya isaa waan ittiin geggeessullee firri ollaan biyyaatii namoonni aantee ta'an waamamanii waan isaaf barbaachisu kennuufi.
Yeroo sana bultii isaa egereef illee yaaddoo cidha isaa kana kan ittiin dhaabbatu kan immoo godoo isaa dhaabbatee ittiin jireenya isaa eegalu taasifatee ture kan inni fudhatuuniin. Amma garuu haalli kun egaa sababa barnoota guddina dinagdee addunyaa akka biyya keenya wajjin wal fudhatee gara kanatti dhufu itti gaafatamummaan abbuma tokko kan immoo nama dargaggeessa san qofa irrattidha kan inni tuulamu. Sun immoo akka inni itti gaafatamummaa fudhatee gaa'ela keessan galleef dhiibbaa qabaachuu isaa argineerra. Kanaaf baasiin kanaatiif furmaanni maal jechuu dandeenya? Shamarran maaliif baasii irratti hirmaatan garuu ani yeroo baay'ee gaaffiin koo baasii cidhaatiif kan akka cidhaatiin fuutu yookiin immoo cidha akka ta'u yeroo baay'ee gaggabu simmi. Sana booda kan jiru finuti. Mee kanaaf furmaanni maal jechuu dandeenya? Maaltu fala? Dursa furmaata ilaaluun dura sababootawwan kana gadi fageenyaan ilaalu waan nurra jiru natti fakkaata. Tokkoffaa kan kaasnee amma dhimma itti gaafatamummaati. Dhimmi itti gaafatamummaa dhuunfaadhaan yookaan immoo maal jedhama riiskii jedhama jechuudha. Riiskii jechuun bifa garaagaraatiin ilaaluu dandeenya. Itti gaafatamummaa san. Tokkoffaa akka durii amma namni arreenjisiif godhu hin jiru. Kanaafuu filannoo ofii keetiif filatta jechuudha. Dargaggeessa ofii isaatiif hin filata. Filannoo kana gaafa adeemsistu immoo maaltu jira? Xiinsammuutu jira jechuudha. Saayikooloojii kan jennu kana. Xiinsammuun namaa yeroo baay'ee waan kun na baasa wantoota kamiyyuu gochuudhaan dura. Waan kun na baasa nan baasu jireenya kamiin immoo jiraadha kana booda waan jedhu yaadutu jira jechuudha. Kanaaf kana gaafa yaannu amma nama tokko qofa otoo hin taane namoota baay'eetu jira. Filannoo qaba jechuudha namni tokko. Kanaafuu amma dargaggeessi tokko shamarran baay'ee arguu danda'a. Yookaan immoo yaalii akkas bifa jaalalaatiin gaaffii garaagaraa dhiyeessuu danda'a jechuudha. Kana keessa garuu ekspiriyaansiiwwan garaagaraa yookaan immoo muuxannoo garaagaraa horachaa deema namni tokko. San keessatti wanti isa quunnamee yookaan immoo muudannoon isaa dafee fuudhuudhaaf yookaan immoo turee fuudhuudhaaf sababa ta'a jechuudha. Mee isa gara sodaama baasii kanaatiif furmaata maal jechuu dandeenya? Gara sodaa baasitiin furmaatni ta'uu danda'u gama lamaan ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa gama dhiiratiin yoo ilaalle dhiironni galii isaanii guddisuu hojii garaagaraa irratti hirmaachuun tokko ta'uu danda'a. Lammataa immoo shamarran illee baasii akka hirmaatan taasisu. Gama kanaan amma jijjiiramoonni hedduun jiru. Jijjiiramoonni hedduun jiru. Hawaasuma keenya qorannoo bal'aa ta'e yoo hojjechuu baanne haala ilaaluun amma akka durii waan hundumayyuu fakkeenyaaf hojjetaa yoo taate kan fuudhus hojjetaa mootummaa yookaan hojjetaa miti mootummaa tokko yoo ta'e isheen heerumtees illee akkasuma hojii garaagaraa irratti hirmaatti yoo ta'e ofiishiitiif hojii qabdi yoo ta'e jechuudha waan ittiin galii argattu yoo qabdi ta'e akkuma sila jenne maatii dhaabuun dhimma nama lamaaniitu dhimma shamarranis dhimma dhiiraas ta'a jechuudha. Kanaafuu lamaanuu haala ittiin walitti fidanii ittiin gaa'ela yookaan immoo maatii dhaabbachuu danda'an mijeessuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu kan nuti ilaallu gama dhiiratiin tokkoffaa ofiisaatiif ofiisaa of fooyyessu gama galiitiin lammaffaa immoo filannoodhuma irratti illee yeroo baay'ee amma egaa gama sittiin jenneetu malee wantoota baay'ee kaasuu dandeenya fakkeenyaaf. Tokkoffaa shamarran nuti mataa isaaniitiin amma umriin dur itti heerumuu barbaadanii fi amma itti heerumuu barbaadan tokko miti. Sababni isaa maalidhaa? Barachuu barbaadu, ofii isaaniitti of aangoomsuu barbaadu, iddoo wayii itti of arguu barbaadu. Saniin booda gaa'ela dhaabbachuutti dhufaa jechuudha. Ofii isaaniitti erga of danda'aniin booda. Of danda'u taanan immoo yeroo baay'ee abbaa manaa barbaadu yookaan immoo baay'ee maatii dhaabuudhaaf fedhiin isaanii baay'ee guddaan ta'u. Kanaaf tokko shamarran gama fedhiin isaanii maatiidhaaf qaban yoo gaarii ta'e gara maatii dhaabuutti dhufuu danda'u jechuudha.
Tole haa ta'u ani garuu gama kootiin kan isin jettanitti shaamarran illee otootti dabalamanii keessumaa yeroo baay'ee akka nuti arginu rakkoo sodaa baasii gaa'elaa yookaan immoo dhiibbaa dinagdee akka dhiironni yookaan immoo dargaggoonni akka hin fuuneef dhiibbaa isaanitti taasifamu kanaaf maal qabaa yeroo baay'ee gaa'eloo teenyaallee haasofnu shaamarranis walqixa dhimmi kun dhimma kootiis jedhanii irratti hirmaachuu irratti hir'inni waan jiru fakkaata gama sanaatiin egaa isaanillee fooyyessanii akkasumas immoo baasii waliin mari'atanii sirrisuunis hin danda'amani. Baasii gaa'elaatiif sodaa isatti ta'u kana waliin yoo mari'atte wantoota sana iddoo garaagaraatti kan nuti arginu waliin mari'atanii baasii walii yoo isaan hir'isanii irra guddoon waa'ee mana isaanii irratti fuulleffatan arginaaniin. Haala kanaatiin sodaa dhiirotaa kana hir'isuu waan danda'amu natti fakkaata. Shamarran egaa wanti isaan karaa gaa'elaa dafanii hin galle keessaa kan isaan sodaachisoo jiraate tokko karaa shamarraatiin wanti jiru filannoo baay'isuun illee hin jira. Filannoo baay'isuun sun karaa dinagdeedhaan wal qabatee ta'uu danda'a. Akkuma arginu wanti jiru jireenya amma jiru akka durii sana akka salphaatti jireenya umtee ijoollee illee hortee waliin jiraachuuf haala isii mijataa irra hin jiru. Waama xiqqaaman makaraarraa kaastee wanta daa'imatti baasii bahu wanta hedduu yaadda gaafa gara gaa'elaatti galtee jireenya hundeeffatu jechuudha. Karaa sanaan umtummoo rakkatee jiraachuun barbaadu. Karaa sanaan maal godhu karaa dinagdeedhaan illee nama waa ta'e qabu. Tokko yoo dhufe borumtuu ijoolleen isaallee rakkatee akka guddatu rakkatee akka jiraatu umtuun barbaadu. Karaa sanaan filannoo baay'isuun hin jira. Lammataa immoo karaa amalaadhaan. Amalli isaa akkamii? Namni kun amalli isaa akkanaadha. Amalli isaa kun borna baasa. Amalli isaa bor kun itti fufiinsa qabaata. Kan ammoo wayyaa namni kun xiqqoo nama sanarraa akkasi. Kana yeroo jedhan dafanii filannoo yeroo baay'istu daftee karaa gaa'elaatti illee garuu dhiisuu hin dandeessa. Lammataa immoo giddu galummaa maatii jechuudha. Dur maatiin sii filatee illee maatiin akkasuma jireenya kee keessa gadi bu'ee siin qoratu. Maatii maafaanallee yoo jiraatte wanti si rakkisu hin jiru. Amma garuu maalidha wanti argaatiin jirru maatiin isheen siif hin taatu. Isheen koo muriin ishii deemeera. Amma barnoota irra too jiraatan digirii baratanii maastarsii jedhu jireenya keessa galee boodinaaf hin mijatu jedhanii jechuudha. Sodaa sanarraan kakka'anii barnootatti ifaa gaafa fuulleeffatan gaafas deebi'an immoo maatiin maal jedha isheen koo muriin ishee deemeera isheen siif hin taatu isheen akkasiidha. Gaafa ammarra caalaa wanta argaa jirru giddu galummaa maatiidha. Isa birayyootu manga'iini kanneen shaamarran akkan heerumneef taasisan ati jette keessaati inni jalqaba. Filannoo dinagdee mana qabaa konkolaataa qabaa haalli kun amma tariitii hawaasa keenya keessatti kaleessa yoo namuu ilma baluutu waraqata ergate yookaan immoo xalayaa ergate ta'e wantoonni ilaalan jiru namni sun hojjetatee bulaa warri isaa akkamii dinagdee ishee ittiin jiraachisu qaban waanuma ilaalamudha. Haa ta'uti sadarkaa sanarra darbee akka amma daraartuun jirtu kun shaamarroon taa'anii dhiirri sun yookaan immoo namni isaan barbaadan sun nama mana qabu nama konkolaataallee qabu nama akka barbaadanitti isaan bashannansiisa jiraachisuu danda'u taa'anii eeguun kun sirriidha jechuu dandeenya. Egaa kana kan ilaallu bifa garaagaraatiin ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa namaa namatti garaagarummaa bal'aa qaba ilaalchi jiru jechuudha. Shamarran ofii isaaniitti ofitti amanamummaa qaban jiru. Kana jechuun waan fedhees qabaatee dhabees ani gara fuulduraatti nan hojjedha lafan barbaade ga'uu hin danda'a jedhanii shamarran yaadan jiru. Isa kana keessaa haa xiqqaatus haa guddatus gaafa ilaallu hin jiru shamarreen akkasiis jechuudha. Deebisee immoo akkuma atamma jette kana yeroo ammaa wantoonni amma ati kaaste kun fedhii bu'uuraati. Fedhii bu'uuraati. Mana qabaachuun fedhii bu'uuraati. Finfinnee kana jiraattee konkolaataa qabaachuun fedhii bu'uuraati. Eenyumtuyyuu fedhii bu'uuraa isaa tiif dursa kennaa jechuudha. Kanaafuu shamarranis namadha. Baay'ee kuni gama dhiiratiin qofa waan ilaalamu miti. Gama shamarraniin qofa waan ilaalamu miti. Yeroo ammaa warreen dhiiraallee gaafa fuudhuuf ka'anii maal qabdii jedhanii gaafachuun waanuma jirudha. Kanaafuu gama tokkoon qofa shamarranitti qofa dubbisuun
responsibility warra dhiiraa shift gochuu kana wajjiniin wal qabatee wantoonni nuti argaa oollu tariitii jaalaluma jedhanii shamarra tokko faana baay'ee dhamaanii waan qaban itti baasanii ka'anii sababa waan sila amma jenne kana hin qabneef warri hafan yookaan muqullaatti hafan jiruun jechuun dhiibbaa gamkaaniin illee qaqqabsiisaa jira dhiibbaan kun fedhiin akka kanaa kun yookaan immoo namoota sababa kanaatti wal dorgomsiisaa ooluun kun jaalala irratti illee dhiibbaan qabu laata. Jaalala qofaa mitiin xiinsammuu dargaggeessa sanaa irratti illee tariitii namuu waan gaarii qabaachuu hawwuu danda'a. Waan gaarii otoo qabaate namuu sila waan gaariidha. Garuu immoo sana bira gahuu hin danda'u yoo ta'e nama sana wajjiniin immoo jaalatee bultii jaalala qulqulluu dhugaa qabdu jaarachuu barbaadu yoo ta'e sana eegoote otoonni sana eeguu inni isaan immoo tarkaanfatanii sana gochuuf yeroo baay'ee yeroo mudatu arginaaniin maal ta'uu qaba jechuu dandeenya meesirratti. Kanaaf amma fakkeenyaaf dargaggeessi fi shamarri tokko wal jaalatanii in fact jaalalli isaanii kun bu'uuruma isaatirraa gama bifa hedduun ilaaluu dandeenya. Bu'uura sirrii kan qabuu fi garuu immoo haalli diinagdee isaanii gaa'elatti akka isaan hin galle kan dhorku taanaan baay'een isaa kuni kan ta'uu fi fakkeenyaaf gaa'ela wanti jennu kun bifa garaagaraatiin ilaaluu dandeenya. Gaa'elli dirqama bifa maal cidhaatiin qofa kan ijaaramu miti. Akka waan ittiyyu gaa'elli bifa garaagaraa jiraachuu danda'a. Cidha yoo baasii cidhaa kana yoo ta'ee fi yookaan baasii fuudhaaf heerumaa kuni yoo san ta'ee fi wanti nun gochuu qabnu tokkoffaa irratti ilaalchadha. Tokkoffaa yoo dargaggeessa ta'e ilaalchi gama shamarraniitiin jiru yookaan immoo gara shamarree abbaan sun dargaggeessi sun fuudhuudhaaf jiru murteessaadha jechuudha. Amma wantoonni baay'een jijjiiramaa jiru. Duratti cidha malee gaa'elliyyuu akka gaa'elaatti hin ilaalamu ture yookaan immoo baasii hedduu baasuudhaan namoota nyaachisanii dhugsisanii maal jedhanii jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu namoonni baay'een bifa baay'ee salphaa ta'een haala ittiin maatii ijaarrachaa jiran yookaan immoo gaa'ela dhaabaa jirantu jira. Kanaaf sanillee hawaasni keenya akka fudhatuuf maal jedhama awareness kennu yookaan immoo hubannoo kennu waan akkasii barbaachisaa ta'a jechuudha. Garuu ammayyuu yoo akkuma nam sila siin jedhesanii jireenyi keenya guutummaan guututti yookaan kan dhuunfaa ta'ee namni dhuunfaadhaan haala itti jiraatu keessan jirru yookaan immoo hawaasummaa ta'ee haala ittiin namni hundi yookaan maatiin maal firoonni wal gargaaran keessan jirru jechuudha. Ammayyuu garuu kana maal fansiin jedheseeti. Maatiin ammayyuu gahee guddaa qabu. Dargaggeessi tokko yoo fuudhuu barbaade inni fakkeenyaaf shamarree fuudhuu barbaadu san cidhaan akka fuudhuu barbaadu jechuudha maatiin. Kanaafuu maal godhu dhiibbaa irratti uumu gama dargaggeessatiin warri shamarraniillee akkasuma. Garuu dhiibbaa kanarraa bilisa yoo ta'anii baasiiwwan jiru yoo xiqqaate akkuma salphaatti gaa'ela dhaabuudhaaf wanti isaan dandeessisuu danda'u uumamuu danda'a jechuudha. Kanaaf tokkoffaa hubannoo hawaasaa. Hubannoo hawaasaa gaafa jennu garuu sadarkaan hawaasni irra jiru sun murteessaa ta'a jechuudha. Sadarkaan hawaasni keenya irra jiru ammayyuu jireenya hawaasummaati. Jireenya firootaa wajjinii, maatii wajjinii, ollaa wajjiniiti. Kanaafuu namootni magaalaa qofaatti yeroo baay'ee ofuma isaaniitti yeroo bultii bifa salphaa ta'een dhaaban ilaaluu dandeenya. Gama hawaasa keenyatti gaafa fudhattu immoo keessattuu hawaasni gara baadiyyaa jiru kana waan sirraa fudhatu miti jechuudha. Kanaaf kana lamaan gidduuttidha kan amma dhaloonni keenya kun rakkataa jiru jedhee yaadaan. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya FIB irraati kan daawwachaa jirtan kun qophii Golamaatiiti. Golamaatii keenya karraatiin sababoonni dargaggootaa fi shamarran gara fuudhaaf heerumaatti yookaan immoo gara gaa'elaatti akka hin galleef isaan sodaachisan maalidha? Furmaanni sababa maalidha jechuudhaan gaa ogeessa saayinsii hawaasaa wajjin taasisaa jirudha. Daraartuu Gamee rakkoon biraa keessumaayyuu shamarran akka isaan heeruma sodaataniif taasisan maaltu jira laata? Karaa biraadhaan yommuu ilaallu bilisummaan dhabaa laata wanti jedhu shakkii keessa nama gashee akka dafanii karaa gaa'ilaa sanatti hin deemnellee yeroo ta'antu jira.
amma fakkeenyaaf yeroo qobaashee taatee jiraattu akka feetee baatee galuu yaada qobaashee waan ta'eef amma gaafa gara gaa'elaatti deemtee yaada nama lamaa qabattee jiraattu kan har'aa kun gaafa hiriyummaadhaan jiran yeroo baay'ee gaafa laaltu akka isheefis illee lafa deemu barbaadde eeyyamee isheenis inni lafa deemu barbaadde eeyyamee gaafa garuu walitti dhufnu kun jiraatu dhabuu laata wanti kun itti fufiinsa isaa akkamiidha kan jedhu sodaan akkasiillee jira bilisummaa nan dhaabaa karaa barnootaadhaan akkam fedhe barachuu dhabuu nan danda'a iddoon fedhe deemee maatii koo gaafadhee dhufuu hiriyoota koo bira deemee bashannanee galuu dhiisuu nan danda'a dhabaa laata kanaaf amma shamarroonni baay'een maal jedhu bashannanee iddoo garaa koo deemee iddoo lafa garaa koo ga'ee sana booddeen karaa gaa'elaatti deema maaltu na cinqee amma dafee kan inni hidhamuuf deemu akka hidhaatti illee wanti ilaalamutu jira. Meekoni ayyaanni akkasiillee jira. tarii dhiirota biratti illee waan kun dhugaadha baay'ee nyima jira garuu dhiibbaan isaa shamarran biratti akka guddatu hundi keenya quba qabna. Kana sodaa kanaatiif jecha gaa'ela sodaachuun ammoo sirriidha. Sodaachuun isaa sirrii miti bifuma kamiiniyyuu. Gama dinagdeetiinis ta'uu danda'a. Akkuma atamma jette gama bilisummaa dhuunfaa fi sosochii yookaan akka barbaadanitti socho'u. Gama kanaan illee wantootni ilaallu akkuma sillee jedhee gaa'elli mataa isaatiin responsibility fidee dhufa. Responsibility qabaachuun isaa bifuma kamiiniyyuu waan nama wal mormisiisu waan nama wal shakkisiisu hin qabu. Maaliifi duraan qobaa jiraattaa akka barbaadde baatee akka barbaadde galtaa garuu gara maatii ijaaruutti gaafa dhuftu maatii dhumti wanti jedhamu kun mataa isaatiin ulfaataadha yookaan immoo dhaabbata ulfaataadha instituushinii ulfaataadha. Responsibility kana dhiyeessuun sirrii miti bifuma kamiiniyyuu dhiirris ta'ee shamarran jireenyi amma sadarkaa qaba jechuudha. Sadarkaa itti dhuunfaa keetiin jiraattu jira. Sadarkaa itti immoo maatii horattee saniin booda immoo gara fakkeenyaaf responsibility yookaan immoo maal itti gaafatamummaa maatii fudhachuu namni danda'u itti gaafatamummaa kan biraallee fudhataa jechuudha. Kanaafuu itti gaafatamummaan kun hin jira dhugaadha. Itti gaafatamummaa kana sodaachuun garuu nama hin baasu. Itti gaafatamummaa kana sodaachuun fakkeenyaaf gama shamarraniitiin yoo fudhanne yeroo baay'ee umriin koo ammaree fudha. Itti gaafatamummaa kana keessa maaltu nagashee xiqqoo ishii turee nan qaqqaba. Maal achi immoo waan ka biraan irra ga'uun qaba. Fakkeenyaaf digirii qabdi yoo ta'e maastarsii koo barachuun qaba. Yoo maastarsii qabdi ta'e immoo PhD koo barachuun qaba. Saniin booda immoo specializationis jiraachuu danda'a. Umriin garuu dhaabatee Fedhiin nama daangaa hin qabu. Akka nama dhuunfaatti yoo ilaalle jechuudha. Gama profeshiniitiin gaafa ilaallu wantoonni kun baay'ee tokkoffaa dubartoonni bakka ga'uu barbaadan akka ga'an akka hawaasatti iyyuu geessisuu yookaan immoo gargaaruun nurraa eegama jechuudha. Akka hawaasatti shamarran bakka ga'uu barbaadan. Fakkeenyaaf namni yookaan shamarran PhD barachuu dandeessu tokko sababa gaa'elaatiif utuun baratiin hafuu hin qabdu. Yeroo baay'ee maaliifidha jechuun gaafii waan natti ta'uufidha. Yeroo baay'ee dhiironni shamara barumsaan baay'ee deemteetti fuudhumaaf sodaatu laata. Wanti sodaan kun hin jira baay'ee yeroo baay'ee jechuudha. Kan hooggansa qabdu, kan beekamtii qabdu, kan karooma barumsaatiin jechuudha. Kan iddoo guddaa wayii geessee barnootaan fuudhu yeroo baay'ee sodaatu. Suni maaliif laata? Gama kanaanii siyaasni maatii jira. Dirqama siyaasni maatii jechuun eenyutu hoogganaa eenyutu hoogganamaa jechuudha. Yeroo baay'ee hooggansa irratti hooggansa maatii irratti dhiiradha kan barame. Dhiirri akka hoogganuuf jechuudha. Dhiirri immoo akka hoogganu akka hoogganaatti maal fiduu qaba? Yaada fooyya'aa fiduu qaba maatiidhaaf jechuudha. Galii fooyya'aa fiduu qaba. Galiin dhiiraa irra hin caalu taanaan yookaan immoo irra fooyya'aa miti taanaan
maaltu jira gama xiinsammuu dhiirotaati akkasumas gaaf takka takkamuu gama shamarraniitiin irree anatu sirra fooyyeedha. Kanaafuu maatii kana kan qajeelchuu qabu kan hoogganuu qabu anadha waan jedhamu wayititti dhufaa jechuudha. Kanaafuu hooggansa irratti baalaansiin godhu taanan wal dhaga'uu dhiisuun waliif ajajamuun akkas jireenya wal wajjiniinii kanarratti danqaan uumamuu danda'a laata sodaa jedhamtu uumamu. Garuu walii galanii lachanuu bifa kanaan hoogganuu danda'anii garuu ammas keessatti tarii akka hawaasa keessatti dhalanneetti olaantummaan dhiirotaa bultii keessatti guddaa tureni. Gama dubbanna taanaan hundi keenya akka argaas guddanni kana tureni. Garuu sodaan madaraartuun jettu kana hambisuudhaaf namuu walqixa dhimmoota garaagaraa irratti mari'atanii akkas ta'us qaba waan ta'eef mari'atanii murteessuun hin danda'amu. Inni tokko sodaa yookaan immoo anatu bulchiinsa manaa gaggeessuu qaba irratti waldhabdeen sodaa gaa'ilaa gidduu jiru kun akkaataa kamiitiin furamuu hin danda'u. Egaa amma waan jiruun sii kaase amma dhugaa hawaasaati kanan siif kaase. Dhugaan lafarra jiru garuu al takka takka faallaa kanaati. Yeroo hunda jechuu hin dandeenye. Shamarran yeroo baratan yeroo sadarkaa guddaa ga'an yoo galiin isaanii kan dhiiraa caalee baay'ee diktaatarii ta'u. Abbaa manaa ajajuu barbaadu abbaa manaatiif hin bulanii waan jedhamu wayii ilaalcha dogongoraatitu jira. Garuu bifaan biraatiin yoo ilaalle immoo shamarran baratan sirumayyuu yookaan immoo kan abbaa warraa caalan yeroo maatii qajeelchan. Fakkeenyaaf maatii qajeelchuun maaltu dhiiraaf qofa kenne? Maatii shamarran illee qajeelchuu danda'u yoo irra caalu ta'eef jechuudha. Ilaalchi kun garuu hawaasa keenya keessa hin jiru. Yookaan immoo amma fudhatama sirriitti ilaalcha argatee miti jechuudha. Kanaafuu shamarran hin qajeelfamuurraa nattafu wayya waan jedhamu wayii kana yaaduun hin jira. Dhugaasaa gaafa ilaallu garuu shamarran irra caala baratan irra caala galii fooyya'aa qaban maatiidhaafis abbaa manaatiifis irra caala yaaduuyyuu danda'u. Ilaalchi jedhu immoo maal ta'uu qaba? Hawaasa keenya keessatti fudhatama argachuu. Maaliif yeroo abbaan manaa aangoo olaanaa qabatee jechuu yookaan immoo akkuma ati sila jette san lamaanuu walii galteedhaan. Walii galteedhaan ilaa fi ilaameedhaan akka jedhamu san jechuudha. Inni tokko gaafa yaada wayii kaasu yaadni sun hin baasu kan jedhu san ilaaluudhaan gara fuulduraatti haala itti deeman otoo uumamee irra fooyya'aadha. Ilaalchi dogongoraa kun garuu yookaan ilaalchi dogongoraa hawaasa keenya keessa jiru kun garuu shamarran yeroo galiidhaan caaltu yeroo barumsaan caaltu maatii gidduutti rakkootu uumama. Aangaa amma akkuma isin jedhee waan aangooti. Siyaasa aangooti. Kana jechuun anatu bulchuu qaba kan jedhu kun rakkoo fida waan jedhamu wayii jechuudha. Haa ta'u gama biraatiin filannoo fi adda baafachuu dhabuun shamarran birattis baay'inaan hin mul'ata kun natti fakkaata. Garuu yeroo baay'ee dargaggoonni irra guddoodhaan gaa'ila kadhaabbachuu sodaatanii ta'aniif sababni biraan filannoo fi adda baafachuu dhabuun ni mul'ataaniin. Kana akkamitti furmaata argachiisuu dandeenya laata kana wajjin wal qabattee darartoota? Filannoo fi beekuun karma hundaanuyyuu dirqamadha. Maaf gaafa gaa'ilatti galtu yeroo dheeraa kan wajjin jiraatu nama sana waliinidha. Kanaaf jireenya dheeraadha kan si eeggatu jireenya dheeraa sana immoo itti fufsiisa akka argatu gochuuf immoo filannoon kee har'aa murteessaadha. Maatiin kee akka salphaatti hin diigamneef akka nageenyaaf wal dandeessee wajjin jiraachuu sanaaf dirqamni maalidha? Filannoo kee beekuudha. Garuu amma wanti ilaalaa jirru namni hagam filannoo isaa beekadha. Maaf yeroo baay'ee amma yeroo gaa'ila horatanii yeroo xiqqoo keessatti immoo deebi'ee yeroo gaa'illi sun diigamu argina. Yeroo waan baay'ee dubbatamee fi jara sanaaf yeroo mana tokkotti galan immoo yeroo isaan diigaa mala isaanii wal baruu dadhabantu jira. Kanaaf hagammi mee filannoo beeku gaa'ila amma kana. As keessatti tariitii filannoon kun namatti gargar ta'uu danda'a akka fedhii fi yaada hawwii namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'an dhiiras shamarranis. Haa ta'uti garuu filannoon nama hundaatiif standardiin taa'e wayii hin jiruuni. Maal jechuu dandeenya namuu cidha yookaan immoo bultii dhaabbachuu sodaachuurra keessaa yoo dargaggoonnis filannoo fi bifa kamiitiin sirreessuu danda'u qabu. Okay. Gama filannootti seenuun dura maalidha jechuun
namoonni kun filannoo akkamii qabu waan jedhu kaasuu waan qabnu natti fakkaata. Akkuma sila jedhee dhiirri tokko shamarran hedduutu jira filannoodhaa fi shamarree tokkoofis immoo dhiirota hedduutu jira lafa kanarra miti. San keessaa garuu namni tokko kan wajjiniin gaa'ela dhaabachuu danda'u nama tokkodha. Saniif nama sana akkamittiin filadha? Yeroo baay'ee cinqiitu jira. Cinqii ofii wajjin jechuudha. Namni tokko ofuma isaa wajjiniin eebelu kun amala akkasii qabdee laata? Anaa wajjin deemuu dandeessi? Amalli koo maalidha? Keessattuu gama dhiiratiin immoo yaadolii jiran keessaa tokko anaaf yaada akkamii qabdee laata? Anaaf ajajamuu qofa otoo hin taane gaafa bultuu ijaarradhu ijoollee koo akka gaariitti nama naa qabuu dandeessudha. Wajjiniin amalli ishee amala kan koo wajjiniin deemaa laata? Wantoota jedhamu wantoota baay'eetu ka'a jechuudha. Kanaaf garuu furmaanni kana jedhamu amma lafa kaa'uu wantoonni dandeenyu hin jiran. Kanaaf waan gochuu danda'amu yoo jiraate recommended yookaan immoo wanti gorfamu yoo jiraate gaa'elaan dura yeroo murtaa'aa wajjin dabarsudha. Yeroo murtaa'aan kun ammas gama fayyaatiin immoo rakkoo waan hin qabu. Yeroo murtaa'aan kun ammas waan hin qabu jechuun waggaa tokkodha, waggaa lamadha, waggaa shanidha. Wanti murtaa'aa hin jiru jechuudha. Garuu namni tokko yeroo ga'aa wajjin dabarsee namni kuni anaaf jireenya kootiif gara fuulduraatti wajjin deemuu dandeenya waan jedhu wayi. Gama biraatiin ilaaluuf jechaadha. Eenyummaa isaa, maalummaa isaa waliin deemuu ilaaluuf jechuudha. Gama biraatiin garuu sodaan kun yoomiyyuu kan baduu miti. Yeroo dheeraallee wajjin jiraatanii fakkeenyaaf amalli nama kamiyyuu dhuunfaatti yeroo jiraatu fakkeenyaaf gaa'elaan dura namni kamiyyuu dhuunfaa isaatiin jiraata yeroo muraasa wal arga jechuudha. Fakkeenyaaf wal beellamee wal arguu danda'a daqiiqaa muraasaaf yookaan sa'a muraasaaf. Saniin booda mana isaatiitti gala. Bultiin garuu akkasii miti yookaan immoo gaa'elli garuu akkasii miti. Ganama galgala yeroo hojiitii fi yeroo dheeraa waliin dabarsitaa jechuudha. Kana gidduutti eenyummaan nama sanii guutumaan guututti maal ta'aa dhufa? Mul'achaa dhufa jechuudha. Kana balleessuu hin dandeenya. Garuu maal gochuu dandeenya? Hamma tokko hir'isuu dandeenya yeroo dheeraa fudhachuudhaan jechuudha. Lammaffaa sodaan hin malles immoo hin jira gama xiinsammuutiin. Fakkeenyaaf maal jedhama waan kuni traumatic event kanaan dura wantoonni nama san quunname wanta gadheenoo jiraate. Wanta gadheenoo jiraate fakkeenyaaf otuma hariiroodhaan waliin jiranuu namni kan biraa suni hariiroo kan biraa akka qabu yoo baree fi waan san irratti yoo miidhame namni sun yeroo baay'ee maal ta'a deema? Sodaataa ta'a deema jechuudha. Intini sun eventiin yookaan wantoonni mudannoon isaa yeroo san isa quunnamee ofitti deebi'ee waan san yookaan immoo gargaarsa ogeessatiinis ta'uu danda'a of keessaa hin baasu taanan yookaan dhiisee bira darbuu hin danda'u taanan jireenya isaa keessatti waanuma san wanti tokko waan isa mudateef namoota shakkuu namni nan jaalaturre jedhanii namoonni yaadan hin jiru baay'een jechuudha. Yookaan immoo ani carraa koo miti bakka namaa wajjin jiraachuun jedhanii namoonni shakkii kana keessa ba'uuf maal godhuu qabamee dargaggeessi tokko sodaa bultii taa'ee waanuma kaleessa dabarsee yookaan immoo akka ammas hin jettan waanuma isa quunname qofa taa'ee yookaan immoo nama biraa wajjin hariiroo sana kuttee jennaan nama biraa wajjin eegaluu danda'a. Isa kanaaf immoo gaa'ela taa'ee sodaachuu irra isa sanarraa waa baree maal gochuu qaba ture silaa? Inni jalqabaa murteessuudha. Murteessuu gaafa jennu gaa'elatti nan seena moo hin seenu? Yooman seena gara gaa'elaatti. Gaa'elatti seenuun nama dirqama miti. Nama hundaaf jechuudha. Akka hawaasatti dirqamni hawaasummaan jira garuu namni hundumtiyyuu gaa'elatti seena jechuun miti. Yookaan immoo namni ofii isaatii jiraatee darbuu barbaadu jiraachuu danda'a. Kanaaf garuu gaabbii kan biraa keessaa akka hin seenneef dursee sagantaa mataa isaa qabaachuu qaba jechuudha. Sagantaa qabaachuu qaba gaafa jennu nan fuudha moo hin fuudhu? Yoon nan fudhate yooman fuudha? Nama akkamiin fuudha? Ideally nama akkamii otoo ta'e fooyyadha.
just nama akkasii yoon argachuu baadhe waan jedhus yaaduu qaba. Namni kamiyyuu garagareedha. Fakkeenyaaf namni ana akka kootti yaadu, namni akka waan ani jaalatu, namni akka ani deemutti deemu, akka ani yaadutti yaadu lafa kanarra hin jiru. Kuni haqadha. Kana beeku. Amma kana kan haasofnu namni kuni gara gaa'ilaatitti galuu yoo murteessedha. Gara gaa'ilaatti garuu yoo murteesse maal gochuu qaba? Namni anaa wajjiniin deemu, namni kamiyyuu anaa wajjiniin deemuu danda'a. Bu'uurri walitti dhufeenyaa immoo nama kan biraa otoo hin taane ana jennee yaaduu qabna jechuudha. Egaan daawwattoota keenya qophii gola maatii keenya har'aa kutaa tokkoffaasaa asuma irratti golamnee jirra. Torban kutaa lammaffaa isinii qabannee dhiyaanna. Qophiilee FIB afaan waliin